Hey, Orenyu. Kifti. Magaji. Anta karba. Akhir ka sitte na gala. Ahan. Ori. Video kana laale tanani dhiiruma duyyuusa dhiira dayyuusa na jibbisiise dhugaa waaqayyo dhiiruma dayyuusa na jibbisiise video kana laale jechuudha waan baay'ee laphee nama cabsuudha idaa dhiirri tokko dayyuusni akkuma namaatti yaadne illee hin jira haadha manaa ofii video waraabee gallakkisa jechuudha arrabsaa gowwaa ashama akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii ani nagaa kooti galata waaqayyo isin illee baga nagaa taatan baga jiraata isin jecha nagaa hordoftoota kiyya kaa warri mana kanaaf haaraa taata subscribe gochuun maamila keenya taa'e dhugaa dubbachuudha fi viidiyicha ammaa kana agartanii jirta viidiyoo ammaa kun gizee tokko dhiirri keenya dhiirri tokko gowwaan hin jira jechuudha gowwaa akkuma dhalatitti kan hafe jechuudha kan hin yaadne kan sammuu isaa waan takka hin yaadne jechuudha sigalte dhiiruma ta'eef deema malee baqa yaaduu jechuudha magaalatti yaadu sabbi isaa maal beektanii dhugaa dubbachuuf ilmi namaa kamiyyuu kan yaadu yoo ta'e keessattuu haadha manaa ofii erga jaartiitii jedhee mana ishee jiraattee ishee hojjechaa jiraattee waan hin taane gochaa waan gaarii ta'e malee waan hin taane gochaa viidiyoo ishee waraabee ishee rabsaa ishee gaxiqqeessaa ishee gadasira gadammaadessi gocha jechaa hin waraabu jechuudha. Kanaaf nama dayyuusa dhiira dayyuusa jira hedduu garaa nama nyaatti badii miskiina tana ishee asitti hanga si ragaxa asitti maalis godha jedhaan maali bu'aa ga'u yoomitti kan nu ragaxuni ragaxaan maalleen baastee dubbachuun mirga qabdi. Eenyu malee yoo ta'e jechuun hunduu ji'a sagaliin dhalannee bara. Dhiirri ganaan dhalate dubartiin ganaan dhalate kan jedhamu jiru hunduu qixxee dhalanne yaaduma kaa dubartiif dhiira godhee garaagar nu uume malee innaa kanaaf ilma namaa kuni sammuun isaa edaa hir'uudha kan jedhan dhugaadha rabbi hir'uudha sammuun nama tokko jechuudha dayyuusa homaa yaadu akkuma dhalatti hafe akkasuma niitii fuudhee fi lolee bichaa beeka malee niitiin tun maal laataati niitiin tun yetuun maal dheedhee kabajaa itti nooru jechuudha siigalee dhiira kabajaa namatti hortuu jechuudha. Walumaa galatti dhiirri akkanaatu dhiira kabajaa si hortumati. Dhiira galgalaa ganama beerren tumtu yookiin immoo dubartii tumtu jechuudha. Dubartiin kabajaa qabdi. Dubartiin haadha sii taati. Dubartiin haadha manaa sii taati. Dubartiin obboleettii sii taati. Ishee waa hunda ta'eeti dubartii jechuudha. Dubartuma fedhe yaayyuu haa ta'u jechuudha. Isin galee har'a immoo kun gowwaan haadha manaa ofii kifti. Wakkatti afaan kee dubbadhu wadasi qabu wadasi ragaxa. Maali kun akkam nama asxallaa dhugaa gooftaa afaanuma dubbistuu nama asxallaa dhugaa rabbii ijoollee obboloota tokko dhugaa sinin jedha dhiiruma dayyuusa heerumina haa haftu malee dhiiruma dayyuusa asin achi kan hamilee keessi cabsitu han bakka teechee baqa dhiirri hin jira bara dhiira jechuun bara iddoo dhiiratti kan argamu malee iddoo dubartiitti bakka wannootti kan argamuti dhiira jechuun kan dubartiillee kabajuu bara dhugaa waaqaa jechuudha dhiira dayyuusa heerumina anumas hin jedhe dhiira dayyuusa heerumina dhiira gowwaa akkuma dhalatti kana fe'uun deemu kana heerumna dhiira qaroomte miidiyaadhaan qaroomte kana heeruma dhugaa rabbi dhiiruma miidiyaadhaan qaroomte wayya dhugaa rabbi amma yaada gizee tokko isaan jara isaan akkas jennamate haara isaan wayya dhiira qaroome kana jechuudha kun amma gowwaan akkuma dhalatti fe'uun micayyoo kana haadha manaati waashiin dubbannaan gowwaa kana jedhee arrabsee viidiyoo waraabee sanuun gallakkifataa tokko irratti gallakkifataa xiqqishu malee sammuun isaa firii fixatee hin beekani. Nama ciyyoon kun hedduu garaana nyaatte jechuudha. Hedduu takka garaana nyaatte. Maaliif osoo ana ta'e yeroo ta'e maal gootamee bakka kana buute dhugaa waaqayyo bayaa Yesuus. Waaqa garaana nyaatte jechuudha mucayyoon kun. Mee namni akkamitti haadha manaa ofiitti kabajaadha. Haadha manaa ofii jechuun utubaadha bar. Haadha manaa ofii jechuun waa hunda ofiitii bar. Iccitii ofiitii bar. Gola ofiitii bar. Onni ofiitii bar. Haati manaa jechuun garuu dhiirri dayyuusni haadha manaa maal akka ishiitti naf fuudhee beeka malee kun amma bar dhiiruma jedhaniituma raafattee deemti malee kun dhiirummaan guutu gowwaan dhiirummaan guutu jechuudha dhiirra akkanaatu. Ana dhiifama naa godhaa kan warri kuwwan isiniin jechuu kan osoo hin taane warra mucaa kanaan akkana fakkaattota akka mucaa kanaatti nan jedhe jechuudha maaliif har'a dhiirri bakka dhiirratti argamaa bakka gaariitti argamaa dubartii kabaja godha jechuudha dhiirri tokko baay'ee bareedaa jira jechuudha garuu takka immoo likiskisiin akka mucaa kana viidiyoo obboleettii keenya waraabee gallakkisee kana likiskisiidha jechuudha. Innaa kanaaf ijoolleen keenya yeroo nama heerumta illee nama si madaalu heeruma akkasuma immoo nama si fakkaatu heerumi.
nama si madaalu sin jedhu qabeenya ni miti kan madaalamtu nama jaalala dhugaa siif kennu namni kun dhuguma jaalata jettee akkasitti yaaduu qabda jechuudha. Malee ol utaaltaniituma dhiira tokko na jaalatettanii wajjumaan hin fiiginaas. Dhugaa waaqa wajjin hin fiigina amma barri badeera akka bara duraanitti miti amma barri badeera waan ta'eef. Kanaaf dhiira dayyuusa akka mucaa kanaa adaraa keessa irraa fugeeggadhaa. Dhiifa gadhaa irraa dhagaraa dhiirri hin dhamamne waan ta'eef dhiirri guute bakka hundattuu guuteera dhiirri shamarras guute dhiirris guute. Nagaruu shamarratti cufaan jirre yommuu shamarri biyyaalaa yaa ta'e dhufte biyyaalaa. Innaa kanaaf of eeggannoo guddaa godhaayii waaqayyo sinaa eeguu namoota akkanaarraa of eeggadhaa dhirsa akkaatti si xiqqeesse taanaan dhirsi kee mana keessatti qiccii qaba taanaan si xiqqeesse taanaan jaarsa san yookiin abbaa manaa keessatti hin jiran taa'in dhugaa waaqayyo abbaa manaa keessatti hin taa'in bakka yerumaan waan suqatte suqadhate illee malee hin taa'in jala jechuudha. Maaliif dhiirri akkanaa kun dayyuusaa jechuudha. Walumaa galatti dhiira dayyuusa jechuudha. Innaa kanaaf dhiira akkanaatti maxxaninaa sin jechuu barbaada. Abadan dhiiruma akkanaa biran ga'ina. Maali akkamitti namni haadha ofii manaa ofii salphataa bar viidiyoo waraabbate odoo waan gaarii ta'ee waraabe ta'ee baay'ee bareeda garuu waan gaarii miti kifti kan si godha sintuma harri wayiiti moo sila sajjammar sa'aatii gatti namni nama tuun jiraayi jireenyi fi nama hatumtu malee ammaan booda dhiirri nama shamaratu maali an dhaga'uu hundeef dhugarra keessa dhugaa rabbee jechuudha. Maaliif jireenyi iyyuu nu gubdee ganaa immoo dhiirsi nu gubannaa wajjin maa idaa qabna moo har'a dhugaa sinin jedhaan jechuudha. Waan fe'eeyyuu yoo ta'e abbaan manaa kee kabajaa siin qabu taanaan abbaa manaa ta'e miti. Maatii kee sii kabajaa hin qabu taanaan abbaa manaa keeti miti. Sii galee hunduma jechuudha. Dubartiinis akkasuma yoo ofiishiiti gaarii taate dhiirsuus gaarii ta'uu qaba. Bakka kanaaf adaraa of eeggadhaa nama heerumtanii fi nama jaalattanii fi nama hin jaalanne nama kabajaa sii qabuuf hin qabne laalachuu qabda. Odoo walitti seenin waan gochuu qabda isa walitti godhatanii akkasitti deemuu wayyasin jedha hordoftoota kiyyaa. Kanaaf of eeggannoo guddaa godhaayii waaqayyo sinaa eeguu ilmi namaa kun akkatti garaa jabaataa fuudhee waliitidhaaf jalaan kaate inni immoo akkanatti irratti gadi fincaa jechuudha sareen. Odoo kan akkanaa kun ana bira dhufee likkii isaa itti madhugaa gooftaa jechuudha. Innaa birrasanuu barka keessan akkuma fedhe illee haa godhu garuu kan waraabee miidiyaa irratti gallakkisuun nama ajaa'ibaa bar gowwaan fooloo funaannachuuf ta'e ani waan isa hin beeku jechuudha. Innaa baay'ee nama gaddisiisa wanti ijoollee keenya irra deemaa jiru. Waaqayyoon duukaa haa ta'u waaqayyo isin duukaa haa ta'u yaa obboleetti keenya kanallee waaqayyo ishee tiksu hedduu ulfaataadha dhugaa rabbii wanni ilmi namaa namarratti yaa'atu kun baay'ee ulfaataadha. Sirriitti ulfaata dhugaa dubbachuudhaaf. Innaa waaqayyoon nuuf haa laaffisu jenna kaa waaqayyo dhirsa gaarii isinitti haa qabu. Faaxoochee dhirsa gaarii isinitti haa qabu. Hundoo keenyatti haa qabu. Isin jechuu barbaada hordoftoota kiyyaa. Asinitti ammoo madda dhiifama isin jechuu barbaade viidiyoo kana ciisata waraabaa jira dhiifama isin jechuu barbaade. Innaa kanaaf adaraa keessan of eeggadha haga danda'amaa isinii ta'etti dhiirumarraa of eeggachuu qusati yaa obboleettii ko. Shii kushiinaa madaamii keessa jirtu hanga sii danda'ametti dhiira takkarraa of qusadhu dhiirarraa waan dhiira jedhamtu san ishiirraa of qusadhu. Maaliif boru karaa irratti si gatu waan ta'eef. Kanaaf dhiirri har'a si jaalataa borummoo karaa irratti si gata jechuudha. Har'a immoo siifan du'eedhaa borummoo akka micoo kanaatti gadi si qaba jechuudha gaafa of jalaa si gahe. Si galte dhiira jechuun immoo kan qixxee hojjettan sillachuu. Innis atis. Innaa akkasiin hin jedha hordoftoota kiyyaa warroonni mana kanaaf haaraa taate sabskraayibii gochuudhaan maamila ta'aa warra taartes galatooma ulfaadhaa isin jedha baay'ee isin jaalladha.